Harka fuunee akkam jirtu maatiiwwan chaanaala koo Oromiyaa shoo bakka isin jirtan maratti nageenyi koo kabajaaf jaalalaa isinaa qaqqabsiniin jecha egaan guyyaa har'aa kanaa walaloo artistik Jafaar Yusuf hiriyaa isaa Caalaa Bultumeef barreessan isin qaqqabsiisa. Caalaan Bultumeef faayidaa dhuunfaa isaatiif konkolaataa erga argateen booda uummata sagganeeti jira. Kanaaf hiriyaan isaa immoo walaloo tokko barreesseefii jira. Ana akka salphaatti isaan gantuudha jechuun waan na rakkisuufi kanaaf walaloo kana barreesseeraa fi dhugumaa isaan addanaaf baasu jedheen walaloo kana barreesseef jedheeti jira. Kanaaf egaan warreen chaanaala keenyaa maatiin ta'in jirtan ammoo subscribe godhaatii maatiiwwan chaanaala keenyaatti dabalamaan isiniin jedha. Viidiyoo keenya guyyaa har'aa like share godhaatii biraan nuuf gahaan isiniin jedha. Egaan qophiin kiyya guyyaa har'aa hanga xumuraatti na waliin turaan isiniin jedha. Gama qophii kiyya guyyaa har'aaf qabadhee dhufeettan isin dabarsa. Ilaamee yaa Caalaa maaf gararraa taatee bifa jijjiirrattee bakka oolmaa dhiiraa maalumaaf irratti gantuu jala deemtee maaf funaan tarakaa hiriyaa kee Caaluu maaf dhoowwatta haqaa waanjoo sodaa cabsii kottu akka galaanaa qeerroon mataa ta'ii irra dhangalaanaa Oromoon si fedhaa kottu ganda dhiisii lafa gaariin hawwin falmi uummata kiisi akkuma kaleessa wayyaanii ariite ammas warra soddaaf aduun dafduu dhiite Oromoon sin jibbuu sisimata koodee eenyumaaf tolee namni Oromoo noodee sabboonummaa tiksuudhaaf mudhii hidhattee baatii Oromummaa keetii fi kalee waan meeqataati gammoojjii lafa onaa bakka dhiiraa oolteetta geerartee qeerroo kaaftee hidhattee sololteetta eenyummaa keen beekaa kareessarraa jalqabeessuu gantuudha siin jechuu afaan koo dadhabee kaleessa ka'aa jettee nutti iyyuu onnee hortee osoo galmaan hin ga'in kaayyoo kee irraa gortee beekta madaan Oromoo bilisummaa malee fayyuu jaallanatti waliin turte achuma jiru ammayyuu dhiira bosona jiru mana kee galtee raftee dhugaa jiru naafi mii kaayyoo kee in sharaftee gaafa waliin taphattan mee maaluma waliin jettan laata kalee in milkeessitamoo nyaatta kaayyoo Hacaaluu Hundeessaa naaf deebisi gaaffii koo sin gaafadhaa gad qabee gantuudha siin jechuu afaan kootu dadhabe. Egaan kabajamtoota hordoftoota maatiiwwan chaanaala keenyaa qophiin keenya guyyaa har'aa kan isin hanga yoonaatti nu waliin hordofaa turtan kana fakkaata ture waan nu hordoftaniif ulfaadha kabajamaa isiniin jecha hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan tura warreen chaanaala keenyaa maatiin ta'in jirtan amma subscribe godhaatii maatiiwwan chaanaala keenyaatti dabalama gama kootiin hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti nagaan turaan isiniin jedha bye bye.